Dubbachuuf ani daqiiqaa tokko daqiiqaa tokko duwwaa. Daqiiqaan tokko sa'aatii tokko ta'e. Hello, honey. Dhufaan jiraan eegi. Ani miti. Ah, ah, Taslim. Tasliimii miti. Isii miti. Isii miti. Baayyuu. Wayyee. Oromoo farshoo hin barsiisinii yoo farshoo barsiiste shaahiidha jettee daabboon tuqattee nyaatti. Timing. Timing. Kana amma isuma kana Isuma kana. kanaa miti. Kana. An beeku mosii beeku kana. Kootu hulliqina irraa qaba. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kabajamtootaa fi daawwattoota keenya kaa kun har'as walitti deebinee jira. Viidiyoo bashannansiisaa fi bohaarsaa ta'an qabannee dhufnee jirra. Egaa viidiyoon qabannee dhufnes egaa laaltus laaluu baattus hin beekamu. Kanaaf hamma dhumaatti naa wajjin turi afeerraa kooti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kabajamtootaa fi daawwattoota keenya gaarraas walitti deebinee jira. Viidiyoo bashannansiisaa fi bohaarsaa ta'an qabannee dhufnee jira. Ittiin bashannanaa ittiin bohaaraa amma dhumaatti kan wajjin laallu ta'a. Na wajjin turan afeerraa kooti. Aboo kun tayyuu isaa qaba. Isaa fireendii isaatii hojjetee jiru gurbaan fiinaa dhusee jala fiigu moo? Dalagaa mirkaanaati haa. Maaliin jira qoy? Naan gallee kam. Maal godhu jira qoy? Mee maal irraa hubatte? Maal agartee maal irraa hubatte? Aujourd'hui, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. La ilaha. Le monde part en Miilaan couille. maaliin jira qoy? Non. C'est-à-dire, c'est-à-dire, j'ai du mal à imaginer ce genre de, ce genre de truc là. Karuma irratti osoo miilaan akka miila tokko ol qabee osoo kana shonkifatuuti namni itti dhufe maal asii goote jeeni lolu jira fakkeeffachuudha. Waaw. Yoo meeshaadha. Eshi. Nutti fi jilba gaa jilba. Jilbii. Halkan tokkotti na amansiisaati. Isuma san maanatti hin finne amma. Isuma san maanatti hin finnee halkan takkatti na amansiisaa. Garuu nama guddaa irraa wanni akkanaan eeggamtu kabajaa gaarii. Yeroo lubbuun jirtutti waan sadi irraa of eegi. Tokko Ayyee, sadii. dafqa namaa, lama dhiiga namaa, sadi imimmaan namaa. Nagayaan naa jiraadhaa. Wallahi dhugaa keeti xiqqaa. Waa sadeen san irraa if eeguun dirqama. Takkaffaa urkaa namaa, lammaffaa dhiiga namaa, sadaffaa imimmaan namaati. Warra sadeen kanarraa if eegu rabbi nu haa godhu. Harmeen kee ijoollee sadii qabdi. Eshi. Inni jalqabaa 10, inni lamaffaa 20, inni sadaffaa eenyudha? 30. Irra deebi'e. Harmeen kee ijoollee sadii qabdiin. Inni jalqabaa 10, inni itti aanu inni lammaffaan 20, inni sadaffaan hoo? Naan galle. Harmee kee Irra deebi'aa fi ooltee illee hin galuuf na amani. Ija tiyya boota. Waaw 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 hiriyaa gaarii jaanii nama akkanaa. Namni hiriyaa gaarii akkanaa qabda nuti keessanuu jabeeffadha. Gisee fuutee si jalatti haa ofu. Gaafa chiikii takka waan dhabde waan qabdu, lama goonaan ammoo silkiin kaardii hin qabdu, sadi taanaan maraatte atuu fayyaa hin qabdu. Sadi taanaan maraatte atuu fayyaa hin qabdu. Si baay'attee egaa tamiif akka dawwaltuu qaqqaa walii wallaalsaa jechuun guutumaa guutuuttu. Dhugaa keeti. Guys, viidiyoo tana si boy yookaan somsa jaalalaa biraan nagaa. Andammoo somsa jaalalaa wallahi na ajaa'ibdaar. Maaltu sirraa adda sina jaanii beektaa? Ummaa tantee kanatti qullaa qabdee si fedhee si fedhee ta'e ayi maali saaliyaa saamidhaa haadha teenya bar. Haadha teenya akkamitti qullaa akkanatti haadha teenya ummaa teenya bar ummaa tanteetii bar si boy. Ummaa teetii bar yaasuusa jaalalaa saaliyaa saamii akkamitti ummaa tantee qullaa akkasii qabdee utaalchifta moo. Nama guddaadha amma mee yoo kuftee nutti cabxe oome. Mee yoo kuftee nutti cabxe maal irratti cabxe naan. Iskammoo ani shirraa illee tasa kana jee akka utaaltee akkasitti ta'uu danda'u. Moolaadha. Saaliyaa saamiin dulloontu. Taraa duraa komachuu jira ishee lammaffaa irratti quudhuu jira. Maaliif nama guddaa ta'us kan itti xiqqeenyaan sirba isii dhaggeeffachaa guddate waan ta'eef dinqisiifachuu jira jechuudha guutumaa guututti. Saaliyaa Saamii nama jabaadha jechuudha. Nama gisee hunda hin dulloomne dhaloota dhufus eeguu dandeessi. Gaafa guddattu intala koo fuutaa nuun jechaa turte. Jirtu haadholiin tokko tokko immoo. Dur yeroo nuyi xixiqqoo jechuudha lagatti nu ergattanii kaatanii gaafa nuyi finnee bishaan qophoonee mana bukkeessanii keenyu gaafa guddattu intala koo fuutaa nuun jechaa turtan. Gaafa nuyi guddannee kunoo areeda bissii bissii baafne immoo har'a maal jettu achi addeebitanii. Ilma abbaa baluu irraa of eeggadhu. Tonkolii irraa of eeggadhu. Mucaan sun tonkolii. Maalan isin godhe? Maalan isin godhe bishaanin fidee mana isinii kaa'ee mucaa koo fuuta naan jettan malee. Ana moo isinii kan waadaa diige? Ana moo isinii kan waadaa cabse? Habibi gaafas bishaan si fidachuudhaaf malee si yaadaniiti miti bara. Bishaan isaaniiti yaadaniiti. Waaw. Obboleessa kan kee akka wal dhiisne itti himi. Ammallee kararra na qabee waan borcaa na gaafachuu jira. Obboleessa kee akka wal dhiisne itti himi. Ammallee karaarra na qabee waan barcaa na gaafachuu jira. No. Isaatu akka xabbastu si godhe moo? Maali? Jesus is Lord! Shanyoo ልሂድ በቃ። Akkanaa jira gaa dhokodheetii ilaalaa isheetii gisee je'eedhaa dhugaa ishiin tasa daraniiti. Maal eeguu jira jettee ilaalu jirti isaa wajji. Yoo si taate akkam taate bee? Dhokodheetii ilaalaa jettee osoo akkasii ilaaluu jirtu si cinaa dhaabbattee gisee akkasii si wajji ilaalte. Bismillaahi. Eegi, eegi usi. Eegi, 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 eegi. Gartee daftee irraan buute malee baalaansii qaama isiitu eeguu dadhabdee jirti. Hanga wayyaa namni isii lafaa ol qabu isii bira jiraachuun oolu. Waa ifamantee akkasitti waliin ba'a. Ahaa. Ati na barbaachifta nan dheessin naaf koottu. Yaa Ishee? daakiloo tiyya ta dhiiga daleessiftu. Ati naaf teetiraadha yaa parastaamol tiyya. Si harka guutamti ani haajaan tiyya. Yaa Kunis salaam. janjanaadha ka doktoraa fi narsii. Faarmaasii seetammoo maali boo abaarsi. Walaloodha. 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 Uummama bakka bareedduu wal harkannee deengata maal naan jettu? Maali rakkoon danda'e bareedduu? Anarraa rakkoo qabda maali? Anarraa rakkoo qabda. Maali rakkoo taate? Maali dhugaati silaa kun hojii na barbaaddu. Maali ati waan na qabda? Isii maali maaliif hin gaddaa? Maali wallotan gaddaa Ati isiin jaartii tante waan taateefi wanni dhuftee nu jiddu settuuf maali? Ani Gaddaa baddaa bakka. sii fidaa Dhiira dhaabbatu akka na eeggadhu. teetitii sii fidaan eeggadhu. Deemfiti kottu dhiiruma miikaati fiddi. Nama akka keetii nyaatiddi. Eshi, haami Ati jirtu dhirsi akka deetiin atu mukna Kami warra kami ni kooti na gee. Mee abbaa fadhe haa ta'u anaaf fannisaa niin fannisa na. Fannisi jala kamee deemi. Kana amma isuma kana Isuma kan kanaa miti. kana an beekamu si beeka kana. Kootu liqiin irraa qaba. Kuniifuu liqiin irraa qaba. Liqii irraa qabaatee osoo hin ta'in humna isaatii oli gaa. Humna isaatii fi humna isaa hubatee. Waaw. Kottu mee intala koo gabaa geenya deebina. Al tokko sammuu deeqaa tokko deeqaa tokko qofan eegi. Uffadheen dhufa. Dafi kaa. Hin raawwanne. Raawwachuuf ani hin deeqaa tokko deeqaa tokko. Ganaa moo? Deeqaan tokko sa'aatii tokko ta'e. Dhufaan jiraan eegi. Maali eenyuun si ilaallataa? Kunoo raadheeraan eegi. Waan Ammas moo? Xamoota waa laallachuu dhaqxaan jedhee. Dhufaan jiraan immaa. A few moments later. Ummumaan mashakkaa Kunoo dhufeera kottu hin deemna. Kottu wal galchi yoo dandeesse. Wal galchii yoo dandeesse. Hangwaaluma dubra zamana kanaati. Walii beekuunis gaarii. Dhiirri dhugaan shamara tokko jaalatu shamara saniif jecha cinqamuu danda'a. Osoo isiin boontu jaalala isaatiif jee kadhachuu danda'a. Osoo isiin firraa dhiibdu, osoo isiin nama biraatii wajji taatu garaa if dadhabee jala deemuu danda'a. Garuu immoo caba san keessaa illee ba'uudhaaf yeroo dheeraa itti fudhachuu danda'a. Guyyaa shamara san jibbe abbaan fedhe if duuba hin deebisu. Shamara sanillee garagalee hin laalu. Kanaaf bareedduu tiyya dhiira dhugaan si jaalatu, si wajji ta'uu filatu hin miidhin, dhiira biraatiin hin jijjiirin. Namni kun jireenya kan kee keessatti haruma takka dhufa guyyaa si dhiise garagalee si hin laalu waan ta'eef. Guyyaa si dhiise gara galee si laalu siifi namni du'e akka tokkoo jechuudha gatii dhabda. Biiftii tiyya abbaa kan qabdee gadi hin dhiisin. Gadhiisnaan hoo deebitee hin barbaadin irraa fagaadhu. Maaliif gadhiistee yoo itti deebite egaa deebitee atummaan mataa keetiifuu kabajaa dhabuu dandeessa. Kanaafuu irraa fagaadhu jiraadhu. Jaalalti amma hin jirtu silaa egaa jaalalti qarshii irra rarraatee jirti waan ta'eef dhiistee kuttee rabbitti sin deebisin. Maaliif kabajaa dhabda? Si dhaabee jira gurbaan. Oromoo farshoo hin barsiisinii. Yoo farshoo barsiiste shaahiidha jettee daabboon tuqattee nyaatti. Faranjoonni ni beeyfatan. Waan fadhan yoo godhan ni beeyfatan. Namni kiyya ammoo qalbii namaa cabsuufii miti akka jabaadha beeyfachuun. Yoo dhala dhalaa eegalees qiyaamaadha keessaa bahuun qiyaama. Bakka lameen tanarratti dalagan. Mee warri badhoo yaaddanii jirtan. Yaada yoo qabaattan asirratti. Keessaafuu isaa fi caalaa wal irratti. Rabbi walitti haa deebisu. Walii tolanii mi walitti nu haa deebi'anii. Kun sagalee teenya sagaleen teenya haa dhaga'amtu. Kanaafuu caalaa fi badhaasaa waliin nuuf deebi'uu qabanii waliin fayyuu qaba. Rakkoon isaan jirtu jirtu furamuu qabdi jee yaada gaa kun yaada kooti. Taphachuutti hin jirtu akka himi qaamuma isheen nu garsiisu jirtu. Akkam? Dhugaa migaa? Loluu miti bar dura. Yoo na namanne akkamiin wajji jiraanna yookaan na amani yookaan adda baana bakka. Oomala. Kalee eessa oolte? Saalaa wajjin hin jira yoo na namanne kunoo dubbisiin saalaa. Jahan. Awwa mee dubbisiin kalee si biran turre. Meeqa ittiin hima. Ela hani. Hani miti. Tasliim. Tasliimii miti isii miti. Isii miti. Nihaan. Aboo. Nihaanii miti saahiba kiyya nihaanii miti. Iftuu. Iftuu. Iftuu Yaa miti. salaam. Ashizini. Ashaa miti boo. Caaltuu. Ah, awwa bakka himteef kaayi akkaan nama bira ture awwa silkii fi. Akkana gaa kun oola dhufuun marii hin qabdu na joituu jaani. Kanaafuu itti himachuu qabda jaanga abaluu abaluu jettee maatti hin himin. Hanga inni baaxee tanaa tana yaa'u. Amsi nyaadhamsiisee jira. Waaw wallahi ni dandeessanii kam. Akkasitti miila kiyya tokko si jalaan inni itti dabarfadhee tokko si gubbaa kaa'adhee Haya aboo. of keessa si dabartee Yaa salaam. harka kiyya tokko morma jala si kaa'ee tokko morma gubbaa si Alla kaa'ee cabne. akkasitti si keessa seenaa. Yaa rabbii kiyya mee kamiin tayaa yaa boleetii tiyya dhiiraa Darsa wajjin akkas kayuusi. akkana nan godhin kayaa. Obboleessa. Way mee kamiin tayaa rabbii kiyya. Akkasittiin ani hidhii teete jalaa tana afaan si kaadheetiin Haya aboo taraansii. akkasi si luugala si bira dhiisee. Akkasitti. Eh? Bineensi bineensi qajeelchinee harma harma qajeelchinee garaa gara qajeelchinee afaan afaan qajeelchinee. Ah! Astagfirullah. Eh, yaa jiruu tanan. Miskiinni ol fixe. Yaa rabbii jira yaa walii kuddiliidha. Miskiinni ol fixe gaa bakka haasawaan hirriiba ol kutan haala kanaan bismillaahi. Rabbi isin yaa laaffisu wanti yaa keessan jiru. Baayyuu! Wayyee. Deebite. Haadha kee gaafadhu. Itti xiqqaata dhahaan san sila. Kiishuu qullaa taanaan kutteeti jennaan fiigaa dhufti. Dhagaan sun itti xiqqaataa siin jee. Waaw. Barbaree baraniya. Yaa Allah isaan biyyoo. Akkam nagaami. Aboo ni bareeda akkam sanu. Aboo Yaa jaartitu salaam. Ilmaan gartee namarratti dhiibee Daabboo. deemti. Aboo qabu nin beelyaa. Jaartii boo jaartii falfaltu fuudhe. Jaartii falfaltu. Galgala dhuftee hirriiba la. Waqii faa deemti jaartii narratti qoodi fuudhe takka ta'ii tana. Simmaan ati tana gaatiimi. Akkasitti gaa jaartittu qoonqoo takka naan godhu jaartii Muhammad Saanii kan ollaa kun jirtu takkaa gartee marqaa Jala jalu jira moo hanga barbaree fixuutti haasa'u jira hanga daabboo fixatu. Sababa saniitiin amma daabboo sana nyaatu jire kaasanii beelee. Kinje ansi jaaladhe kam. Eh Jamiila nama dhiiftu hin beekamu. Nama dhiiftu ansi Jaartii maqaa beektaa? Nama dhiistu. Jiimtuu xiyya qulqulloo. Biyyoon babareedu yaa khaliq. Yaa salaam. Akkasiiti. Wayi sitti himaamee hayi. Kot ati hayi mee. Kot. Kaafadhu. Afadhu mee. Afadhu kot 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 mee kot. Akkin jee. Achi aaneeti. Waa wal mari'anna. Yaa salaam. Jamiila maal si godhe? Kutaatadha. Yorni si galcha. Yeroo. Inni dhokoy. Akkasitti wajii aanuu amma. Aboo yaa Rabbi na milkeessite gaa. Yaa salaam. Jaarsa ajaa'ibaati kam. Habibi ni dandeessaa kam. Eenyu si geesse? Wallahi. Hai, anu bara hogguun dhufee abbaa kee gaafadhe siin laala jee akumaan geessee dhufe jee miree. Hogguun ani dhufee mana maangoo bitadhee jechuun dhufe isin hin jirta. Kuttaan isin. Manuma keenya kuftee? Eh. Ah. Amma fayyite kaa? Gana hambaa irra nyaatina yaa? Eh. Mixiyyoon ta ajaa'ibaati wallaahi. Kanaafuu mixiyyoo tana namuu viidiyoo irratti waraabeetuma ittiin fammasuu malee namni isii yaatu dhabamee jira jechuudha guutumaa guutuutti. Yoo danda'amaa taate karaa ittiin gargaaramtuuf haala mijeessaaf. Kanaafuu viidiyoodhaan dalagaa oolina. Miskiinni ati jiraatu. Galgala dubbuma xarraaf dubba. Guyyaa guutuu eessa oolteetten peretereeten tiyya ijoolleen Yaa sanaa salaam. nyaatti yaaddu haga baatee bakka cufaa ooltu pereepepepem jennaan nyaata rabbiin cumaa facaasee jenninis amalaa dabbaa kee gaafas qalbii na raasee teesii dabbaa rarraase Yaa waaqayyo salaam. osoo mana badhaase jeneete si jaalee ana jettee ol kaatee isinis diree asii suqqatteeti distiriku jirti. Dhindhin na jaalattu naaf ibsi sobaami dhugan osoo hin mallattoo narraa jiisi. Yaa salaam. Kana nan irraan iji garagala gizee isaan keessa wal godhan sana. Gizee tana inni aaree ilmaan irra Boo namaa dabbaa laaltee mataan si garagalee egaa itti seentee booda mashruufaaf ulaa namaa irra hin deemin. Waa. Akkami gaafatan saba Maal baran gaafatan. si gaafata? Maal abdi naan si gaafata zammaanoo maal? Si fuudhuuf amma qarshii meeqati? Qarshii meeqa? Abdiidha walte. Haa? Abdii walte. Galatee. Dalaydee kafaltaa? Zammaanoo. Maali liqiidha makiinaa mootummaa seete dalaydee kafaltaa. Makiina mootummaatu biyya alaa malee as hin jiru. Duba amma maal jette baran addanaan baatu na jigaalti. Nama fadhanii dhiiroo ka jigaala. Abdii deeboo maal dalaydee kafaltaa mi? Duuba. Maarree naa biti, maarree naa biti wayi jettaa? Eessatti hafti? Gizee takka takka malee yeroo hunda hin Gizee jiru. takka takka malee. Dhugaa keeti? Takka takkitti sanitti waan akkam namaa biti naan jette. Isuma magaalaa gabbaanee waan bareedduu argin jira. Haa? Waan Isuma bareedu. magaalaa gabbaanee waliin gizuma saniin jira. Yaadi gaa waan bareeddu zammaanu as keessa yaadila. Maal wanni bareedduun? Daaba baasii. Oo, diree komboleeta. Diree? Itti deem. Dahaba. Oof akkasitti oof. Qabduu. Utubduu. Achi hin geenye. Hin geenye achi. Googaraa calalaqqee qabdu. Ganda keessanii. Beera ganda isaaniitii san uffata. Kiyyaan ajaa'ibaati qabu. Ay, hawwiin ganda keessanii. Ajaa'ibaati. Ganda keenya maal rabsitiree amma miyyoon ture. Heeruma kitti hafa malee. Asirra jabduuti. Hin arrabsine bara. Haa. Jecha keessa duba. Timing. Gabbaatee shara harkistee ol deebitee. Timing. Afaan Oromoon hin beekaa. Eessa eenyu kuchis? Aboo eessaa fuula kanatti rabbiin irraa jijjiir. Aboo xiqqeessee haa kan. Fuula bareedaa osoo ilaalaa jirutti achi gara gadi gisee as gara gadi. Ayyuun mariif jecha si baase. Istiidiyoodha akka guddaa. Abdee Haa, deema amma fuula taphachuu kana jirtu. dura maal Makiinuma dhugaa ta deemtu sana. Haa? What is this face? Makiinuma deemtu sana ta geemaa sana. Haa zamaan onaarii jira asii maatu irraa dhoofne. Kabajamtootaa fi daawwattoota keenya viidiyoon keenya hanga ammaatti daawwanne kana fakkaataa viidiyoo biraatiin hanga walitti deebinutti nagayaan tura.